Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya qaalii, akkam nagaa fayyaa jirtu? Alhamdulillah, galata Rabbii. Akkuma baratamee tana durallee hojjechaa turre, obboleeyyan keenya kabadaniif haga dandeenyutti sagalee ni taanaa jennee waadaa isinii galle. Akkasuma obboleettii teenya tana cina mul'attu tana, maqaan isiidhaa Juwaaraa Abdii Abii Bakar jaamti. Abii Bakar Boruu jaamti. Iddoon dhaloota isiidhaa Daaroo Labuuti. Daaroo Labuu, Machaaraa, karaa Dullachaa, ganda Shee Abdii, araddaa 11 dhalatte. Iddoon isiin itti badde Yamanirraa osoo gara Suudi Arabiyaa deemaa jirtu, gara Suudi Arabiyaa deemaa jirtu, naannawa daangaa lamaanii jidduutti baddee, kaan jallaa geesse jaa, jidduu sanatti badde jechuu, Aal Saabitirraa ol kaatee jidduu sanatti baddee. Kanaaf obboleettii teenya tana namni itti dhiyaattan, namni kan wal gartan taatan, bakka dalagaatti haa ta'u, iddoo dalagaatitti namni hedduu wal argaa, akka lakkoofsa keenya iskiriina irratti isinii barreessinaa as jalatti kan mul'atu kanatti nu bilbiltanii, raqama WhatsAppiitiinis kanuma hundaa'u kanaan qabnaa, bilbila kallattiitis namni qabdan nu bilbiluu dandeessanii, akka wal gargaarruu haga dandeenyu nama wal cinaa dhaabbannee wal haa gargaarruu, wal haa dhaabnu, wal haa utubnuun isiniin jaa. Ni beeytan, duraanuu share godhaadhaa wal biraan gaa, sababaa share nam tokkootiin mul'achuun mala. Kanaaf jecha obboleettiin teenya tuni Juwaara Abdii Abii Bakar jaamti. Irran deebi'a. Iddoon dhaloota siidhaa Daaroo Labuuti. Machaaraa, karaa Dullachaa, ganda Shee Abdii, araddaa 11tti dhalatte. Kana wal biraan gayaadha, share godhaa, dirqama isinirra jiru, anis dirqama narra jiru takkanaatiin isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani xiyyaa faayidaan qabu waan salleeysa, waan biraan danda'u biyyanniin odeeysa. Dirmadha, dirmadha, duraa dargaggeeysa. Ani xiyyaa faayidaan qabu waan salleeysa, waan biraan danda'u biyyanniin odeeysa. Dirmadha, dirmadha, duraa dargaggeeysa.